Dhaggeeffadha abbaa isinis. Afaan Oromoo ni beekti ijoolleen tun. Na laala dhaggeeffadha waan hin jiru kana. Yaa gulaam hogga nyaataa deemu sammillaa bismilla jee. Wakul biyamiinik mirgaan nyaadhu. Wakul mimmaa yaliika gama sitti aanu nyaadhu. Hoggan nama wajji jiru. Hogga kophaa teetitiimi. Hogga kophaa ufii namni garamiinin daakaa bishaan kana garamiinin daakaa abbumaa laala. Akkana hogga dhaabe akka itti daaku. Nyaata walakkaa nyaatu qofa hoggasillee bakka ijaa tanan fuudhan. Ijji tun barakaan asi buuti jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni garii wallee tanumaaf quufuu dhabee'unsa. Barakaan bakki itti buutu walakkaa nyaataa kana jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bakka san dafteen fuutu. Xarafarraa lola mixii kana hasasaa gootee jalarraa deemta kana. Meedi'iin agarsiisaa waan bira dabarte saafii godhaa gama walakkaa deemte malee walakkaa laxin gootu. Barakaan achi buuti jedhan Nabi albarakaa tanzilu fi wasati ta'aam. Hogga bakka san lax goote barakaan hin jirtu. Namni gariin tanaafuu nyaanneedha itti goruu didellee nama yaachisa si galee. Waan sadeen kana barsiisa. Bismillah jee mirgaan nyaadhu gama sitti aanu nyaadhu jaadhu. Barnoota hadiisa teenaa fete amma qaraan. Maal jee mucaan kun? Hadiisa kana Imaamul Bukhaariin kitaabul Axcimaa keessatti fidee beeki baaba nyaataa waa'ee nyaataa dubbata. Maal jee mucaan kun? Famaa zaala tilka xicmatii hoggaa hadiisa kana barsiisu guyyaa sanirraa kaafnee ilaa har'atti akkaatan ani itti nyaadhu akka isaan itti na barsiisan sanii jee. Ammallee jee hoggaa qaraa'isu kana jee beeka. Maaltu daqiiquma sanitti mucaa kan akka qabatu godhe waan isaan jaansan. Hoggu 10 itti himan ijoollee beeku. Bitumaa fi mirga kana adda baasuu cinqabne ijoollee xixiqqoo. Isaanii daa'ima ijoolleen waan hin ta'in beekne bitaa kanaa irra laafaaf. Bituma kana sirreessuu dadhabne. Guyyuu nyaata jiru irratti itti himna. Woo bitaa kana abbaa mirgaa nyaadhu abbaa mirgaa nyaadhu. Gaafa milikkata itti hiinellee ni qabnaa beeka ijoollee garii. Bitaan kana jennee milikkata itti hiine. Hogga nyaata dhufe milikkata laalee ha milikkata qabu sun ha nyaatuun taane jechuu beeka. Akkasii wajji qabsooynee beeka. Samii namaa buuti seete. Akkasii mirga ijoolleen daftee gariin addan baaftu mirgumaa bitaa kana. Beekanii immoo. Namni muslimaa waan nyaatu waan dhugu bismillaan eegala. Waa hedduu umuura amrii gargaarsa Rabbi irra barbaannu hunda bismillah jenna. Yoo qaraanus, yoo facaafnus, yoo haamnus, yoo tumnus, yoo qonnus, yoo bocnus. Miskiina wallahi. Bismillah jenna hogga eegala. Namni gariin ooyiruu faa hogga qotan nutti barakattee bismillah nutti hin jiin jee. Nutti qonnaan nu jalaa dhumuu dida yoo isaati. Miskiina wallahi. Bismillah hoggaa waa qotuu deemnu bismillah hogga jennu maal jechuu hiikkansaa yaa Rabbi qonnan qotuu deemu kana maqaa keetiniin gargaarsifadhaa jechuudha bara. Hogga qara'uu deemtu waa dubbisuu deemtu bismillah hogga jettu dubbisa waan hin dubbisuu deemu kana maqaa keetiniin gargaarsifadha jechuudha bara kun. Akkasii bar malee nutti barakatti bismillah nutti hin jiini. Miskiina. Akka amma namni laaffisani bismillaan nu biratti gatii kana qabdi. Kullu amrin fi baaliin laa yubda'u fiihi bi bismillah fahuwa abtar. Wanni gatii qabu takka ta bismillaan hin eegalamin barakaan isii muramtuudha jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillah jennu. Mirgaa nyaatuun xabi'aa islaamaati. Wanni muslimaa fi nama biroo adda godhu mirgaan nyaatu, mirgaan kennu, mirgaan uffatu, mirgaan eegalu. Namni muslimaa bitaan hin nyaatu. Mallattoo isaati kun. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam mirga dursuu jaalatan waa hunda keessatti mirga dura godhuu jaalatan. Rifeensa filatanillee dura jihaa kana filan. Nama rifeensa irraa haadu guyyaa hajji mirga dura qaban dura. Mana taaloo godhe inni nuti amma namtichuma santu bakka fedheen eegala malee asiin naa eegalee hin beeknu hubannuti. Namtichi taaloo yoo fedhe bismillah hin dhageenye. Miskiina wallah. Masii galee bakko isa namticha irraa haadu nabi rifeensa. Rifeensa waan haadamee gatamuu bar. Rifeensi akka kanama biroo ka isaanii malee. Jihaa mirgaa dura qaban hogga dura namtichi haaduu dhufe dura mirga itti kennan. Meeqa namni duniyarraa nyaata dhabe. Meeqa duniyarraa odoo qabuu akka itti nyaatu dhabe. Odoo nyaanni fuula isaa dura taa'uu sababaa dhukkubaatii irraayi gama walakkaa nyaataa achi deeman. Walakka irraan eegalan. Akkanaani adabni nyaataa aadaabu xa'aam jedhanii kitaabni islaamaa kun hadiisni kitaabul axcimaa jedha kun kitaabu xa'aam jedha akkaataa aadaabu xa'aam jedha kunis hundi kitaaba qabaa beeku waan nabii keenya irraa baratame sallallahu alaihi wasallam aalama Shukkaa fi maankaa. Ee miskiina wallaahi. Aalama shukkaa fi maankaa keessa hogga seente. Mirgaa bitaan qabu aalamni shukkaa fi maankaa bitaa mirgan qabu beeku. Nyaanni ummata rasuul bilchaatetuma namaa dhiyaata. Nyaata dura shukkaa fi maankaa fi ableen ka dura dhuftu oduma deemnutti dhufne kana. Namni nyaata namaa fida moo dura ablee fida? Bismillaahi. Amma ablee fi shukkaa fi maankaatu dura taa'aa dhufe. Nyaanni odoo hin dhufinuu. Aalama shukkaa, aalama maankaa. Masii galee aalamni kun bitaa mirga hin qabu. Miskiina aalama ta'u. Gaafuma shukkaa fuute, ablee fuute, dirqama bitaan afaan kaatuun si dhufte. Ati harka mirgaatiin waa murtaa. Gaafuma ableen murte shukkaan as jira qabdee jirta shukkaan akkana murta. Beek asin wal diigaa dhufee beek. Namtichi shukkaa hoggatti fidan bakka nyaatatti shukkaa fuudhee takka lama sadii afur jee shukkaan afaan meeqa qaba quba meeqa qaba shukkaan quba afur qaba takka lama sadii afur dhiisnurraa kiyyaa irra hedduudha jee inni shan qaba akkanuma kanaa kana dhiirtii beek. Kana dhiirtii beek. Dhiisi kiyyaa irra hedduu jee. Kiyyaa irra hedduu jechuun maankaa darbee quba shan qabaamiin quba shanii isaatiin nyaata. Aalamni kuni mirgaan nyaatuu fi mirgaan dhuguu waan laaqerraa tokko inni dhugu. Shukkaa fi ablee sadii beeku. Aalama odoo nyaatan finne ablee fi durra nu haa lagu. Masii galee bakka feete jiraadhu akka keetiin nyaadhu. Akka keetiin manni nama dammaqee of godhuu feete shukkaan dammaqa seete shukkaan waanuma hawaasni tokko bare jechuudha. Hawaasni lafa taa'ee nyaatu. Afatee nyaatu. Hawaasni xarabeeza irra nyaatu. Hawaasni keenya hawaasa xarabeeza irra nyaatu. Xarabeeza irra nyaannaa nuti nyaata. Maa ustaz? Kanumaatu hogga mana bareedaa tokko waa xiqqishoo rabbi kennee fi ijaarate. Xaawulaa nyaataa bita dura. Xaawulaa irra nyaatan bira. Maaliif ganda oollaa isaa hagaashee eenyutu akkasiin nyaata ture. Miskiina wallaahi. Eessaati ati maali dura? Zabana waan lafa teenyee nyaannuu dhabne qabnaa beeki nuti. Maaliif kijibna? Lafumaa teenyee waan nyaannu. Guddachaa dhufte maashaallah ati dammaqaa dhufte warra magaalaati maashaallah waxanii nyaanni keetis adeemsi keetis ilaalchi keetis haasawni keetis hundi jirjiiramaa dhufe jechuudha. Xaawulaa tolfanne kursii nyaataa jira ta kophaa amma. Xaawulaan ka nyaatatii fi miskiinni ani irra qaraa'isu kunillee adda addaa beeku. Nyaanni xaawula irra bahee beeka. Yoom islaamni taa'ee dila nyaata, portokoola nyaata, nabi alayhi salaatu wassalaam nyaanni isaanii dhufee akkana ol ka'anii miilarra taa'an. Miilarra uf taa'an. Quphananii akkana. Yaa ergamaa Rabbii maali teessuun akkanaa jedhan sahaaba rifatan. Nyaata nyaadhan budeem. Ani Rabbiin gabricha boonu ka uf tuulu nan goone. Ani gabricha Rabbiif bulu jedhanii miilarra of ta'anii nyaata. Miilarra qab jedhanii bara. Quphananii. Nyaataaf afatanii mudhii hiikanii. Ee miskiina wallahi. Miila yoo waa diriirsanii yoo waa cabsanii akka nama eela too'uu deemutti jala gad taa'an. Hanga rabbi si nyaachise nyaadhaa nyaata si dhorku hin deemu. Akkaataa itti nyaannu qabna. Xarabeezaa fi maal jettaniin warri biyya faranjii jiru warra biyya islaamaa ka'afatee dowrii godhee wajji gattaa'ee nyaatu kun isaanitti waan qaalii ta'e qaalii ta'e silaa filmii godhanii guyyuu laalanii fedhan. Ati waan lafa seete kun. Warra sahnaa kopha kopha guuratu, jaartiin kophaa sahnaa fudhattu, ilmoonuu jirtu, isinis kophaa fuutu, inninis ilmoonuu jirtu beeki, yoo fete jaartinuu jirtu, sahnaa kophaa guuru, akka nama baqatuu ka'ee sahnaa guuratee ori'u. Ati san dammaqa seete? Miskiina wallah. Ani bar waan akka illee dhibeen dhabe bar. Akka itti nyaannuu qabna, akka itti guddanne nuti. Afattee lafa teessee, ijoolleen dhuftee, jaartiin dhuftee, nyaata irratti wajji dhufanii nyaatuun, nyaata tokko marsanii nyaatuun qaalii turee beeki. Biyya birootti filimaan yoo garsiifame malee hin jiru beeki. Waan qaalii beeki. Maatiin nyaata tokko irra marsitee wajjin nyaata. Xarabeezan illee yoo tokko ta'e, gandi kanaa beek irraa qicatu. Rabbii qicadhaa jeeni, yoo teessee nyaate qicuu baatte malee siin taatu. Adeemsa islaamaati nuti akka itti guddanne qabna, akka itti uffannu qabna, akka itti filannu qabna, akka itti dibannu qabna, akka itti nyaannu qabna. Akkasii bar magaaluma xiqqoo Adaamaa tanaa fi Dire Dhawumaa fi Finfinnee tana ol dhufuu jecha nutti hin bokokinaa, usaa deemaa obboleessu. Ofillee hin cinqinaa baabaa kiyya. Dhuga si jaaban. Ati qaaliidha. Adeemsi akkaataan aadan teetillee qaalii, namni arguu hawwa. Arguu fedha namni. Ati immoo tee hayxee nama jala fiigdi. Allaattii lamaa ture jedhii beeki. Tokko hedduu bararuu beeka. Tokko immoo hedduu barariinsa kana bareechu. Allaattiin barariinsa bareechine kun allaattii barariinsa bareechu kana, balali'uu bareechu kana akkeessuu ka'e, akkasi bararuun qaba jee. Oofee oofee akka isaa san ta'us hin dandeenye, ni dadhabe. Akka isaa ka duris gad lakkise. Jidduu lafatti barariinsi harkaa bade. Miskiin. Hedduu akkanaati beek. Nama ta ufii darbee ta namaatis hin dhaqqabin jidduu lafatti hafee beek, garii namaa akkas ta'ee beek. Waan kee jabeeffadhu, magaalaan dhaqi baazara.